Adara sagaleetaa fi obboleettii keenya kana adaraa Oromoo sagaleetaa fi adaraa dedheen isin kadhaa sagaleetaa fi booda yoo si waa tokko taate rabbii waa tokkoon godhanii piroofaayilii rakaattanii boo'uura adaraa osoo si lubbuun jirtu dhaqqaba. Ijoolleen biyya rabaa jirtanu keessattuu wallaahi dhiirri shamarranii dubbiin kun isin laallata. Wanti isin arragee kun isin irra ga'u isin mala. Rabbiin isin irra geessisiniiti. Intalli kun waan feetan jettanis kaayyoon kiyya galma naa gahee jira galata rabbii amma hin boollani kanaa booda maaliifi waan feetan jechuu dandeessan keessaafuu ijoolleen shamarranii viidiyoo guyyaa gaafa'anii viidiyoo kana laayikii godhaa addunyaarra facaasaa isiniin jedhe laayikiin sun kuma takka laayikii gootanii nama kuma takkate laayikii godhe dhugumatti viidiyoo sun addunyaarra faca'ee ijoolleen baay'ee maannaan jettee keessaafuu ijoollee shamarranii in kijibda malee mucayyoon kun homaa hin taane footoshooppiitiin akkas goote yuutuubii kee guddifachaa jirta. Kanaan je komentii nama lama suuraa kaafadhee jira komentii sana guyyaa biraa irratti isiniif hojjedha. Yuutuubii kiyyallee baga guddifadhe yuutuubii guddifachuu tiiktookii guddifachuu miidiyaa adda addaa guddifachuu yoo namummaa qabaatte akka ati guddifattu isayyuu guddisuu wallaalee taa'utu jira jechuudha. Deebiin keessan guyyaa biraa haa ta'u. Ani dhugaa dubbachuu fi mucayyoo kana gaafa dura arge namni takka hin hojjenne maaliifi mucayyoo tokkotu waraabee gadhise jechuudha. Asumarraan viidiyoon ishee kan amma isheen shaarbii yookaas immoo mataa isheetti uffattu kan diimaa kun haaraa reefu viidiyoon kun har'a waraabame seeraan satartanii uffata isheetti uffistanii waraabanii jirtan akkatti galatooma akkanumatti akka mucaan teessuun walitti seentanii viidiyoo hin waraabiina maaliifi itti uffisa mudhii isheetii wanti ishee godha yeroo ol seentan dubartiidha. Sigalee atis dubartii kan waraabdu dubartii ishees dubartii waan taateefi waa'ee viidiyoo mucayyoo kana irra dubbachaa jira. Dubartiidha waa baay'ee ishee mudata mana kiimii keessatti laguu itti dhufuu jira. Uni warri fayyaa qabnu laguun gaafa nutti dhufu hagam akka nu cinqu hundi keessan beektan hundi keessan keessaafuu warri footooshooppii akkas gootee yuutuubii kee guddifachuuf ani koo nama seenaarraa hojjetu yuutuubii kanarratti beektan. Sigalee yuutuubii kanarratti nama seenaa adda addaa hojjetu malee namaaf sagalee ta'u miti ani. Beekta yuutuubiin kiyya kanarratti namaaf sagalee ta'e beeka. Namaaf sagalee ta'u kun mubaarak fa'aa maakifaadha malee yuutuubii kiyya kanarratti namaaf sagalee ta'e hin jiru jechuudha. Garuu mucittiin kun na gaddisiiftee jennaan biraa hafuu dide. Sinii galee ani har'a maaltu na gammachiisa beektanii addunyaa mucittii kana argu har'a hundi keessan sirbituu sirba wayii tokko ufee sirbisummaa inni joboraan abbaa qabaa ilaalteen gororiin maal sirbi tokko. Ka amantaa kam ta'ellee isa ilaalee sirbaa jedhama sirba tokko addisiisanii ofirra haga sirba sana sirbitanii mucayyoo kana yoo ajandaa godhattan maal rakkoo qaba haga luka bal'iste ruuzii ofii guurtanii quuftanii garaa yoo isin galagalu sirba kana kit gootanii warri gadhiiftanii mucayyoo kana yoo ajandaa godhattan maal rakkoo qaba jedhaani bar. Har'atoo sirbituu kuftee lukti sirraa muramuu danda'a borbor ganama hin beektooti osoo shinti beektii miicee baatu lukti sirraa cabuu danda'a osoo mana walawwaltu kuftee cabuu dandeessa siigalee har'a fayyaa baratti mucayyoon kunillee akkuma koof akka kee paaspoortii ishee baafattee mirmaraa ishee meedikaala ishee hunda dabartee biyya arabaa uftee bar fayyaa guutuu uftee bar ciccitaatu biyya arabaa ofiisitti hin fakkaatiin. Kanaafu yoo sagalee isin as deebi'aati ijoolleen tokko maal beektanii hunda keessa miti warra na beekuu yaabbachaa turtan ammallee galatooma. Mucayyoo kana beekee miti dhugaa rabbii kan ishee akkas na aarsiteefi garuu yaani namoota tokko har'a namoonni mana gaarii jirtan mana warqii wayii jirtan homti narra gaasin ittiin fakkaatu. Mucayyoo tokko baangaaliidha mucaan sun ani yeroo sana silkiin qabu mana wantala jaartii kanaa jechuudha. Shintibeetii miicee baatee waggaa 2 teessee kuftee caccabdi mataan kun bakka lamatti baqaqe. Baqaquma hinuma baqaqe mataa ishee dhugaa rabbii isinitti himu. Dugdi kun immoo bakka 4tti cabe. Naannoo ji'a 7 mana kiimii ciibsitee arabittiin intalli jaartii kana ji'a 7 booda sibiila dugda keessa gashanii mataa keessa gashanii gara biyyaatti ergite. Maal sin jechuu barbaadeen har'a mana gaarii keessa waggaa 2-3 jiraachuu dandeessa. Gaafa ati kufte garuu gaachanni kee araba miti ijoollee Oromooti. Ijoollee isinuma warra sirbu kanatu isinumatu waliif gaachana. Kanaafuu haga ajandaa sirba wayii tokko haaraareef bahee joboraan abbaa qabaa maaloo jettan gorora dhangalaas maal baay'ee sirba wayii tokko irree ufa. Haga isatti hudduu imirsitanii maal ta'e mucitti kana ajandaa yoo godhattan. Mucaan kun amma bareedaan siin gadi taate moo dhugaa rabbi isinitti hima akhlaaqa ishee isinii gadi ta'e moo maa yoo ajandaa godhattan haga sirbitan. Keessaafuu kolkolloonni tokko mana ijaazaa teessanii laayivii teessanii sirbitanii isin naguma kaa. Dubartii akka keetii bar maal yoo sagalee taatanii fi mana kiimii sana keessaa baastanii gara biyya ishee yoo gashitan. Osoo tiiktookiin hundi mucittii kana ta'e feesbuukiin hundi mucittii kana ta'e mucittiin kun borga nama galti. Guyyaa takka mul'atu mana kiimii sana keessa.
dubartii dhabar waa hedduu ishee xufuu danda'a mana kiimii sana keessatti. Harki tokko irraa hadoode warri immoo harka lamatu murame maaliin murame ta'e hin muramne kijibii harka lama miti. Harki tokko hin hadoode malee muramne viidiyoo irratti argu hojii keessan harka lama miti murame harki tokko hin hadoode na fakkaata akkuma ilaalaa jirtan viidiyoo irratti hin hadoode yoo ta'e malee waan murame natti hin fakkaatu anis akkuma keessa hin agarre garuu harki humti ishee lamaan osoo hafeefii iyyuu anaan na gammachiisa. Harki ishee lamaan osoo murame miilli lamaan murame iyyuu mucittii kanaaf haa ishee biratti warqiidha bara mucittiin kun haadha isheef warqiidha. Kanaafu warri har'a sirbitanii borsi mudachuu danda'a. Anillee akkuma kee fayyaa kooti bara har'a fuudhee ajandaa nama abaluun akkas jettee sana jettee nagaa keessanii akkasitti akkas ta'e jettee yuutuubii korra dalagachuu danda'a ajandaa namaa fuudhee si galee. Ijoollee seenatti argatu seenaa ijoollee asirraa dubbisuu danda'a akkuma keessa sirbuu danda'a maali sirban beeku siniin jedhama akkam dandasuu sirbuu hin beeka bara akkuma kee garuu akkamitti obboleettiin keessi biraa ciftee mana kiimii ciccittee ciiftu akka maas garaa kaasa kamtu sirbisiisa jedhani bara maaltu shurrubbaa sin facaayise shurrubbaa maaliitu jira malee wiigii birrii meeqaan bitan maa facaastani qoy maa yoo tiiktookii mucittii kana bichaa feesbuukii mucittii kana bichaa yoo gootan maal rakkoo qaba. Ati harkaaf miila qabdu gaafa laguun tokko sitti dhufe akkam taata dubartiin gaafa dhiigni takka itti dhufe hagam akka isheen dhiphattu hin beekta akkamittiin mucittiin kun deemte jijjiiratti jettaniitu ammoo harka namaa itti jijjiira bara namni immoo si dhufa siisterii maalii haadha abbaa namni hundi si dhufa si galee kanaafuu sagalee taatanii gara biyyaatti akka isheen galtu gochuu iiftanii as deebitanii numaayyuu koomentii nama lama haga yoomillee onnee kiyya keessaa hin baddu. Naan naqeequuf jecha maqaa hin badina. Ati footooshooppii akkas gootee ati gaafa dura hojjedhe bara yuutuubii keessatti gaafa dura naffide mucittii kana. Sinii galee gaafa somaannan jettani allaayikii go'aa fi mucittiin kun addunyaarraa haa faca'u viidiyoon isheenna yuutuubii kee guddifachuuf ittiin laayikii argachuu jettani. Footooshooppii fidde. Rabbi siniif haa dhiisu warra sammuu hir'uu akkasii rabbi sammuu keessan siniif haa guutu an sinitti aaruuf osoo hin taane namoonni sammuu hin qabne kan akkasii jiran isin warri kaan galatuma dhugaa rabbi. Kanaafuu warri miidiyaa adda addaa qabdan har'allee ta'e boru haga mucittiin kun biyya ishee galtutti hin dhiisina. Akka keetti ilaali bara akka keetti ati soo fakkeenyaa fi miilli kee lamaan sirraa cite akkam taata akka keetti ilaalatama mucittii kana isaa biyya ishee hin beeknu ganda ishee hin beeknu maalummaa ishee hin beeknu afaan Oromoo dubbatti mucittiin kun Oromummaa ishee osoo Amaara taate irraa haasa'ani. Oromoodhaami Oromoon lafee kee dhiiga kiyyaami osoo mucittiin kun Amaara taate ajandaa godhee irraa haasa'a haga isheen biyya ishee galtutti maaliifi dubartii akka keeti akkuma kee jijjiiramuuf biyya ufte biyyuma ati ufte sana ufte isheenillee ati cimtuu taateef miti kaluka lamaaniif harka lama rabbi sitti kennee irraa hojjetachaa jirtu. Harka sakamtuu kaameraa sinii banee tiiktookii sin sirbisiisa jaa bare. Amma mucittii kana namni argine hin jiru galata rabbi har'aaf kaleessa argitanii jirtan nama baay'ee bira ga'e waan ta'eef. Harka isa kam guyyaa tokko ajandaa godhatan achi booda iftan kaleessa mucayyoon tokko irraa hojjette har'a ifte akkuma kee biyya arabaa ufte bar mucittiin kun amma inni kaan xiyyaarraa kuftee caccabdee jaa inni kaan araba tokkos godhe jaa inni kaan maal taatee akka citte isheen hin beektu mucittiin mataan ishee hin beektu hin beeku jette isheen sinii galee biyya kana ufuu koo beeka malee miilli koo maal akka ta'e cite hin beekuu sidiin jette nageessanii viidiyoo ishee dhaggeeffanne. Viidiyoon waan hin jalaa balleessuu fi wantiitu iyya mana kiimii sana keessaati oksijiinii adda addaa iyyaayyuun balleessa jalaa yuutuubiif hin ta'uyyuu. Kanaafuu yoo irraa sagalee taatan isin dabbarte sinitti fokkiste isinimaa gadi taate mucaan kun dhugaa rabbi isinumaa gadi taate kaa. An namni tokko gaafa har'aa keessaafuu isin warri shamarranii isin shamarran dadhabduu akka taatan hin dagatina. Dadhabduu bakka hundaatti dadhabdoota nuti sii galee. Har'a rabbiin miila harka fayyaa arfansaa baannee deemna galanni kan rabbiiti harki keenya miilli keenya fayya nutti hin fakkaatu garuu halkanuma osoo deemaa jiru kufne caccabne nurraa muramuu danda'a si galee har'a biyya arabaa waggaa 7-8 teesseef nagaa sitti hin fakkaatin. Kanaafuu yoo ajandaa godhattan maa rakkoo qabame kaan yoo ajandaa godhattu abaluun du'ee eenyuun du'ee mucittiin kun ammasoo rabbiin godhiin malee waan takka taate addunyaa ajandaa godhata wayni akkas taate duutee akkas taate biyya arabaatti irraa kutanii feesbuukiin tiiktookiin hundi ishee bichaadha. Har'a garuu fayyaa waan qabaattee gara biyya nagashaa isiniin jetteef zim jettan yoo ta'e tarra riyaala 50 biyya kanaa yoo buuste waan guddaadha maa birrii qo'an hin taane yoo birrii abdellee maa sagalee hin taaneefi haga sirba hangee gadhiiftu
obboleetti kiyya kanatu biyya arabaatti akkas ta'e maaloo yaa Oromoo na gargaara yoo itti maal rakkoo qaba. Eeyyat isin dabbarte mucayyoo dhugaa rabbii. Inna seenaa isinitti haa taatu warra soo viidiyoo ishee argitanii laayivii banattanii sirbitan inshaalla waan mucitti kun argatti hima argattani. Osoo ijaan argitanii akkanatti guyyaa tokko bicha poostii gootanii as deebitanii immoo muuziqaa banattanii laayivii irraa hasoftanii. Sheem keessaafuu dubartoonni sheemin sinaa qabu. Dhiirriyyuu waan irraa sagalee ta'u argitanii jirtan. Dubartii waan baay'ee ishee mudataa. Dubartiin sagalee ta'amuufi qaba dhiirriyyuu akkatti dubbachaa jira mucayyoo kanarra isii warri shamarranii sammuu keessatti galagalaa ilaala. Nallee borna maaltu na mudataa? Anillee biyyuma arabaa jira. Dingata kufuu danda'aayi. Har'aati yoo nama wallaalte mucayyoo kana amma namni beekeef miti barka nama sagalee ta'uufi namatu mana kiimitti argee viidiyoo ishee waraabe. Sii galee atillee bor waan taatu hin beektu obboleettii kee mana kiimitti cinqamaa jirtu dhiiftee sirban sirbiin. Sirba dhiisii mucittiin kana ajandaa godhaa haga isheen biyya galtutti hin dhiisii na bakka.